Akkam jirtu barattoota keenya milkii Heelzaansii YouTube chaanaalii barnoota keenya karaa YouTube isiniif kenninu paartii 21ffaa qabadhee dhufee jira. Egaan barnoota keenya paartii 21ffaa otoo isiniif hin gadhiisin turuu keenya fama guddaa isin gaafachaa barnoota keenya kana booda kan yeroo isaa eeggatee kan gadhiifamu ta'a. Baay'ee nuuf galchaa isinii. Paartiin 21ffaa kun kan inni fuuleffatu Feeko Oral Transmitted Disease irrattidha. Feeko Oral Transmitted Disease dabalataan immoo mata dureen tokko moozonootikii jalatti kan hammatamtu Tiniyaasisii kan jedhamtu ishee Sindalla kanaaf giardiasis bacillary dysentery cholera fi tiniasis kan nuti irratti har'a mari'achuuf dhufne. Barnoota keenya paartii 21ffaa kana keessatti kanneen nuti ilaaluuf dhufne qormaata BSc Nursing sadiif qormaata kan barattoota HO kan kanaan dura qoraman tokkoo fi akkasumas kuizii akkan isin shaakaltanii deebisaa komantii jalatti nuuf barreessitan gaaffii tokko qabadhee dhufee jira. Walumaa galatti gaaffii kan Nursing sadii kan HO tokkoo fi kuizii tokko walitti qormaata 5 qabadhee dhufee jira. Qalbiidhaan yoo viidiyoo keenya hanga dhumaatti dhaggeeffattan wanta exercise gootan sana salphumatti nu deebisuu dandeessu. Kanaaf yaadaaf qalbiidhaan akka nu faana turtan abdii guddaa qabna. Yaadannoo qabachaa yoo deemtan baay'ee gaariidha jennee yaanna. Subscribe gochuun hin dagatamin isiniin jenna. Yaada keessan gaafa nuuf barreessitan eessa teessanii akka viidiyoo keenya ilaalaa jirtan biyya keessan irraa caqasuudhaan yoo nu barreessitan gaafannaa. Barattoonni qaamaan dhuftanii barnoota keenya hordofuu barbaadan immoo bakki argama keenya magaalaa Naqqamtee gamoo Oosaa darbii sadaffaa irratti argamna. Gamoon kun mana barumsaa Rift Valley New Generation gidduutti kan argamudha. Kan gara barnoota keenyaatti ceenaa kanaaf yaadannoo qabachaan faana turaa jennaa. Turtii gaarii isiniin. Deebinee dhufnee jira. Qormaanni isin ilaalaa jirtan kun kan BSc Nursing bara 2016 Juunii keessa kan isaan qoramanidha. Akkasiin gatee argamuu hin dandeenyeef gara PowerPoint'tti isiniif deebiseen jira. Kanaaf qormaanni kunis maalidha kan inni jechaa jiru. A 45-year-old known HIV patient came to an outpatient department OPD OPD with a complaint of nausea, vomiting, and abdominal cramp. The nurse highly suspects Giardia lamblia infection. What is the most likely additional assessment finding that support the nurse suspicion? As bukkeettigaa kan inni jedhaa jiru dhukkubsataan kun dhukkubsataa HIV dha. Umuriinsa waggaa 45 dha. HIV qaba. OPD dha kan inni dhufe. Maalidha kan inni mata duree afaan ammeessa jedha yookaan lolloca jechuudha. Olla baasa jedhee vomitingii garaa ciniinnaa qaba jedhee. The nurse highly suspects Giardia lamblia. Narsiin gaa maalidha kan inni shakkee Giardia dha kun immoo jedhanii shakkanii. So what the most likely additional assessment finding that the person that support the nurse's suspicion? Isa nursiin shakke kanagaa yeroo kanneen armaan gadii keessaati isa kamidha? A. Foul greasy stool. B. Prolonged watery diarrhea. C. Pale greasy bleedy diarrhea. D. Pale greasy mucoid diarrhea jedha. Kana keessaa isa kam ta'uu danda'a laata? Deebinee dhufna. Nu faana ta'a. Tolegaan kunis qormaata kan BSc Nursing dha. BSc Nursing kan kanaan dura qoramanidha kan fudhadheedha innis akkas jedha. 32-year-old male patient presented at the clinic with a concerning report of segmented adult worm observed in his stool. He also complained of perineal discomfort, mild abdominal pain, and occasional nausea. The patient's dietary history includes irregular consumption of raw beef. Given his symptoms and eating habit, which organism is the definitive host? Definitive host in eenyudha? A. Tinea saginata. B. Cattle. C. Pigs. D. Humans jedha. Afaan Oromootti yoo hiikne deebiin isaa gatee argamuuf amma kallattiimaan gaaffii sattaanutti ceenee sana booda gaafa deebinee dhufnu afaan Oromootti translate goona. Erga discuss goonee booda deebiin isaa yoo argames rakkoon qabu. Kanaaf deebinee dhufna nu faana tura. Subscribe gochuun dagatiin isiniin jenna. Turtii gaarii.
Tole qormaanni sadaffaa kan beeksisni narsiingiin kunis akkasiinis deebi'ee dhufuu danda'a gatii ta'ee fi mee akkasiin yoo isin gaafate yoo deebiin isaa isa kamina jettanii yaaddu. 32-year-old male patient arrived at the clinic reporting the presence of segmental adult worms in his stool, along with perineal discomfort, mild abdominal pain, nausea, and he has a notable history of consuming raw beef. Based on this symptom and dietary habit, what would be your diagnosis jedha. Kanatu ta'e immoo deebiin isaa maalidha jettanidha kan isin shakkitanii deebii keessan itti baafadhaa. Deebine isin barsiisne immoo deebitanii dhuftu. Eegmaticha ilaaltanii sana booda deebii mataa keessanii barreeffatanii ergan isin barsiisee booda immoo post testii qoramtanii sana booda immoo yoo irratti diskas gochaa deemne salphaamatti isin hubachiisuu hin danda'a jedheenidha kan akkasiin deemaa jiru gatii ta'ee fi kanatti hubadhaa. Qormaatuma qofa hojjechuu miti kanan dhufe gatii ta'eefidha. Jalqaba pre-testii irratti mee deebiin isaa maalidha jettanii qabattu. Ergan isin barsiisee booda immoo utuun deebii isaa ittiin baasiin deebiin isaa sakamidha jettanii yaaddu. Kanaaf of madaala akkasiin deemtaniif jedheenidha. Kanaaf mee deebiin kam ta'uu danda'a jettanii yaaddu. Deebii keessan qabadhaa. Deebinee dhufnaa. Toleegaa. Qormaanni keenya irraa akkuma dura jalqaba isinii kaasnee feekoo oral transmitted disease irratti kan fuuleffatudha. Egaan qormaanni kun immoo kan barattoota HO bara 2013 waan akkasii keessa kan isaan qoramanidha. Qormaata isaanii keessatti warroota kaan deebinee guyyaa biraa paartii itti aanu kan biraadhaan deebi'een dhufa garuu paartii gaaffii ishee ja'affaarra jirtu kana qofa. Diskas godha. Qormaanni kun qormaata barattoota HOdha. Mee maalidha kan inni jechaa jiru? Haa ilaallu. A 26-year-old male presented with a complaint of bleedy diarrhea and a fever of 12-hour duration. He reported that a day back he had eaten raw vegetable at a local restaurant. His pulse rate is 160 beats per minute. Body temperature is 38 degrees centigrade. Blood pressure is 90/60 mm mercury, and the respiration rate are 20 breaths per minute. He has no remarkable systemic finding on examination. What is likely clinical diagnosis of this patient? A. Shigellosis. B. Giardiasis. C. Tiniasis. D. Cholera jedha. Mee kana keessaa deebiin isaa kamidha jettanii yaaddu. Shigellosis maalidha? Giardiasis maalidha? Tiniasis maalidha? Cholera maalidha kan jedhu. Erga isin barsiisee booda immoo deebitanii deebii keessan filattu. Amma garuu pre-testii kanarratti deebiin keessan kam ta'uu danda'a laata? Deebii keessan filadhaa. Keewwadhaa. Sana booda deebiin itti baasna. Nufaana tura. Yaadannoo qabachuun dagatiin subscribe, like, comment gochuudhaan barattoota keenya afaan Oromoo dhaga'aniif share gochuurreen dagatiin isin jennaa. Turtii gaarii nufaana tura. Barattoota keenya kun ammas deebinee dhufnee jirra. Amma immoo mee tokko tokkoon haa ilaallu waa'ee dhibee qormaata dhufe kana mee bal'inaan haa ilaallu. Paatoofiisiyoolojii isaa dabalatee jechuudha. Egaan as bukkeetta kan nuti mari'annu yookaan kanan isin barsiisu akkamitti dhufa akkamiin akkas ta'a otoo hin taane paatoofiisiyoolojii isaa dabalateedha kanan isinitti dhufe. Innis dhibeen inni jalqabaa baasilarii daayisantirii jedha. Baasilarii daayisantirii jechuun akkuma maqaa isaa ilaaltanii baasilarii daayisantirii. Daayisantirii isheen jettu kan isheen agarsiistu bileedii qaba jechuudha. Garaa kaasaan nama sanaa dhiiga qabaachuu kan agarsiistudha. Daayisantirii jedha tanaan. Kanaaf dhibeen kun maqaa kan biraa maaliin kan inni beekamu? Shigellosis jedhamuudhaan kan inni beekamu. Egaan qormaatarra yeroo tokko baasilarii daayisantirii yoo jedhe deebiin isaa keetii argamuuf maal jedhedha kan inni dhufaa jiru? Shigellosis jedhedha kan inni dhufaa jiru. Gateef maqaa lamaan isaa beekuu hin irraanfatiin isiniin jedha. Okay, baasilarii daayisantirii jechuun maal jechuudha? It's a diarrheal disease caused by bacteria. Bakteeriyaadhaan kan dhufu garaa kaasuudhaan kan beekamu. Innis maal gochuudhaanidha kan inni beekamu? Intestine maal gochuudhaanidha jedha? Inveer gochuudhaanidha kan inni beekamu. Soquudhaanidha kan inni beekamu. Intestine kan egaa soquudhaanidha kan inni beekamu. Achi bukkee dhaqee attach godhee rakkina akka uumuudhaanidha kan inni beekamu. Intestine keessaa bakteeriyaadhaan kan inni daddarbudha jennee genus species Shigella afurtu jira. Tole epidemiolojii isaa gaafa ilaallu tatamsa'ina dhibee kanaa gaafa ilaallu maal jedha? The outbreak
outbreak. Dhibeen kun akka tasaa namoonni dhibee kanaan baay'ee dhukkubsatan tasa baay'achuu danda'u jechuudha. Keesiin iddoo tokkotti argamennaan salphaamatti waliin ga'uu danda'a jechuudha. Maaliif sababiin isaa feekoo oraalii gaatii daddarbuuf jechuudha. Fiisisiidhaan ba'a karaa oraalii deebi'ee seenaa gatiiteef qaama namaa keessa. Toliga, innis maal jedha? The outbreak commonly occur under condition of crowding and where personal hygiene is poor. Bakka qulqullinni namni qulqullina isaa hin eeggannetti, bakka namni baay'inaan bakka tokko jiraatutti dhibeen kun baay'ee hammaataa. Keessumaa naannoo mana hidhaatti, dhaabbata bakka yookaan immoo daycare centerii iddoo akkasitti gaa daa'imman harka dhiqachuun hin jiru. Daa'ima tokko irratti bacillary dysentery yookaan shigelloosisiin argameera ta'ee jennaani salphaamatti daa'ima warra fayyaa waliin ga'uu danda'a. Sababiin isaas meeshaa ittiin taphatan wal jijjiiraa ooluu waan argan gara afaanitti geessutu jira. Kanaaf dhibeen kun daa'ima tokko irratti argameera taanaan daa'ima baay'ee takkaadhaan waliin ga'uu danda'a jechuudha. Kanaaf bacillary dysenteriin salphaamatti namarraa namatti darbuudhaan irree hin beekama. Kanumaan dabalatarree mental hospital yookaan refuge campii keessatti akkuma namatti hin jedhe hanqinni bishaanii gatii jiruuf hanqinni qulqullinaa gatii jiruuf mental hospital gaafa jennu immoo qorannoon baay'een akka agarsiisutti rakkoon qulqullinaa yoo jiraate jechuuf malee sababa sammuun isaanii dhukkubuuf dhibee kanaan qabamu jechuu miti. Qulqullina isaanii maybe eeggachuu irratti hanqinni yoo jiraate jechuu mafidha. Refuge campii namni buqqee bakka tokkotti gaafa baqatu bakka qubataan itti baay'atu jechuudha. Qubataan gaafa dhaqee bakka ta'e qubatu hanqinni bishaanii yeroo baay'ee hin mudata. Hanqinni bishaanii jira taanaan immoo dhibee kana namni tokko qaba taanaan, dhibee koleeraa namni tokko qaba taanaan hundumaa waliin ga'uu danda'a jechuudha. Kanaaf dhibeen kun salphaamatti bakka hanqinni qulqullinaa jirutti namarraa namatti daddarbuudhaan beekama jechuudha. Kan biraan immoo it's estimated that the disease causes 600,000 deaths per year in worldwide. Addunyaa irratti nama 600,000 wayi ajjeesuudhaan kan inni beekamu. 2/3 of these cases most of the deaths are in children under 10 years of age. Daa'ima baay'ee ajjeesuudhaanis kan inni beekamu jira. Kan ajjeesu keessaa tokko immoo dhangala'aa qaama keessaa sababa fixuuf hanqina elektiroolaayitiidhaan jechuudha. Daa'imni lubbuun isaanii kan inni darbu. Baattuun dhibee kanaa eenyudha? Baattuun dhibee kanaa dhala namaadha. Dhala namaatu baata dhibee kanaa. Namarraa namatti daddarbuudhaan kan beekamu. Mode of transmission isaa akkuma asitti ilaaltan immoo direct kallattiidhaan yookaan al kallattiidhaan namatti darbuu danda'a jechuudha. Kana jechuun as bukkeedha maal jedha? Fly can transfer organisms from latrine mana fincaaniidhaati to non-refrigerated food. Nyaata firiijii keessa hin seenne yookaan seenee ba'ee irra qubachuudhaan maaliif mechanical vectoridha. House flying gati ta'eef mechanical vector jechuun ishee keessatti waliin horuu. Titiisni kun miila isheedhaan horuu isheedhaan qochoo isheedhaan balfarra qubattee yookaan bobbaarra qubattee dhuftee nyaata nuti qopheeffanne yookaan immoo nyaata vegetable raw ta'e wayii gana bishaatu yookaan bishaatee beerra yoo dhattee qubattee yoo dheedhii isaa fayyadame namni sun carraa dhibee kanaaf saaxilamuu hin qabaata jechuudha. Kanaaf bacillary dysentery namni tokko erga faalamee booda sa'aatii meeqa boodadha kan inni mallattoo agarsiisu? Incubation period yookaan namni tokko faalamee hanga mallattoo agarsiisutti guyyaan jirtu incubation period jedhamti. Incubation period bacillary dysentery namni tokko faalamee sa'aatii 12 booda hanga guyyaa 4 gidduutti yookaan guyyaa tokkootii hanga guyyaa 3 gidduutti dhukkubsataan kun mallattoo agarsiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf immoo faaktoriin maalidha? F6 kun baay'ee murteessoodha. F6 1 2 3 4 5 6. F6 kun akkuma paartii sadaffaa ta'u lammaffaa ta'u viidiyoo kanaan dura isin hojjedhee ture irratti isiniif ibse bacillary dysentery namarraa namatti kallattiidhaan yookaan al kallattiidhaan darbuudhaaf fecal oral transmitted disease hundi isaanii namarraa namatti darbuudhaaf wantoonni F6 kun beekamoodha jechuudha. F6 jalqabaa maalidha? Bobbaa feces. Feecesiin kun kallattiidhaan yoo bishaan faale bobbaan beekun bishaan yoo faale bishaan kana hostiin yookaan susceptible host kan ta'e qaamni shakkamaa tokko bishaan kana qulqullina isaa hin eegin bishaan kana waraabee yoo dhuge dhibee kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Sagaraa bobbaa ba'ee namni tokko otoo harka isaa hin dhiqatiin nyaata duukaa yoo walitti bu'e kallattiimaan gara afaan isaatti yeroo geessu dhibee kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Karaan kan biraan bobbaatu jira. Bobbaa kanarratti titiisni qubatti. Titiisni kun immoo dhuftee nyaatarra qubatti. Nyaanni kun gara afaanii gaafa deemu salphaamatti qaama shakkamaa keessa seenuu danda'a jechuudha. Karaa kan biraa immoo bobbaan baay'ee gara hostii yoo dhaqee carraa dhibee kanaaf saaxilamuu hin qabaata jechuudha namni. Kanaaf mallattoon agarsiisu maalidha? Mallattoon namni dhukkubsataan bacillary dysentery dhukkubsatu agarsiisu keessaa tokko feveridha. Dhukkubsaatii naannoo gubaa.
rapid pulse onneen isaa dafee rukutaa, vomiting ni jiraata, ol baasaan ni jiraata, abdominal cramp wantoonni akka kanaa jiraachuu hin danda'u jechuudha. Kan biraan immoo maalidha? Garaa kaasaadha. Garaa kaasaan dhukkubsataa kanaa garuu akka dhibee warra kaanii miti. Maalidha kan inni qabu jedha? Feces are bloody. Maal qaba jedha? Dhiigadha kan inni kaasu. Kanaaf namoonni baay'islee dysentery qaban maaliin beekamu jechuudha? Dhiiga kaasuudhaanidha kan inni beekamu jechuudha. Karaa kan biraa immoo maalidha? Tenesmasii yookaan ittanuu yookaan miixachuun bobbaa baasuu gaafa dhaqan, bobbaaf gaafa deeman sa'aatii dheeraadha kan isaan irra turan jechuudha. Sababiin isaa gatii ittansiisuuf. Kanaaf namni kun tenesmasii jiraatu, abdominal tenderness jiraatu, mucoid small quantity of diarrhea jiraachuu danda'a. Dehydration baay'ee koomaniidha. Dehydration jechuun gogiinsa dhangala'aan qaama keessaa, electrolytiin qaama keessaa gara alaatti ba'eera jechuudha. Kanaaf namni kun dehydration keessa galuu danda'a. Dehydration kun immoo yeroodhaan hin furamu ta'ee jennaani kalee irratti dhiibbaa fida. Kana jechuun dhangala'aan gara kalee dhaqee qulqullaa'u gadi bu'e jechuudha. Dhangala'aan gara kalee dhaqee qulqullaa'u gadi bu'e jechuun immoo glomerular filtration ratein gadi bu'e taanaan waste product dhiigaa keessatti dabaluu danda'u, fincaanni gara alaatti ba'u, ml afurii gadi ta'uu danda'a jechuudha. Sa'aatii 24 keessatti kan namni sun fincaa'u sa'aatii ml afurii gadi ta'uu danda'a. Kun immoo shookii keessa gashuu danda'a dhukkubsataa jechuudha. Maaliifidha? Fecal transmitted disease yoo ta'an malee dhibeen kun erga qaama keessa seenanii booda shigellaan kun egaa species shigellaa kun pathophysiology isaa isinitti himuudhaaf yaadannoo qabachaatu deemtanii baay'ee gaariidha. Akkuma jalqaba irra isiniif kaase shigellaan kun erga qaama keessa seenee booda maaltu ta'a? Fluidiidhaan yookaan foodiidhaan qaama keessa gala. Kanaaf acidic environment stomachii keessa jiru erga qaxxaamuree booda tolerate godhee utuu hin du'in acidii kanaan erga ce'ee booda intestine darbee koolanii dhaqa. Large intestine dhaqa. Large intestine erga dhaqee booda maal godha? Epithelial cell of intestine itti mucosa large intestine itti dhaqee maxxana jechuudha. Erga maxxanee booda epithelium cellii maal godha? Epithelial cellii invade godha, hin soqa jechuudha. Erga soqee booda yookaan cellii naannoo sanatti argaman hinduu ulcerationitu uumamaa small large intestine keessatti. Ulcerationitu uumame taanaan immoo immune cellii naannoo sanatti fiigu hinduu dhaqanii pro-inflammatory cytokines jechuun egaa lolatu jira qaama keessa gatiteef lola sanaaf jedhanii immune system naannoo sanatti hinduu yeroo kana gaa cytokines tissue damage uumama. Sababa maali? Sababa pro-inflammatory cytokines immune cell response naannoo sanatti warroota itti gaafatamummaa guddaa qaban baakteeriyaa kana rukutuuf iddoo sanatti bobba'u. Kana gidduutti immoo seeliin kolanii maal ta'a jechuudha. Seeliin kolanii baakteeriyaa miidhaa jirti, immune cell miidhaa jira. Sana booda dhukkubsataa kanatti mallattoon garaa kaasaa kun itti hammaata jechuudha. Exacerbate ta'a. Kan immoo kan godhe tokko immuneidha. Immune cellidha. Baakteeriyaa sana rukutuuf jedhee baakteeriyaanis epithelial cellii large intestine kana invade gooti jechuudha. Kanumarraan diyaariyaan dhukkubsataa sanatti argamu maal ta'a jechuudha? Itti hammaata jechuudha. Worsen ta'a jechuudha. Itti hammaata garaa kaasaan kuni. Sana booda maaliif saaxilama jechuudha? Dhukkubsataan kuni electrolyte disturbanceedhaaf saaxilama jechuudha. Haala kanaan jechuudha kan inni garaa kaasaan kun dhukkubsataa kanarratti baay'ee hammaatu jechuudha. Kanaaf diagnoosiin keenya maal ta'a? Akkamittiin adda baasna? Inni jedhu tokko based on clinical ground mallattoo irratti hundoofnee dhukkubsataa keenya yaaluu dandeenya yookaan immoo stool examination sagaraa dhukkubsataa laboratoriitti erguudhaan paaseliin jiraachuu, baakteeriyaan jiraachuu barbaachisaa ta'e immoo stool culture baakteeriyaa shigellaa isa kamtu jira? Species meeqa jira jenne? Afurtu jira. Kanaaf shigellaa ishee kamidha jenne erga adda baasnee booda maaliin yaaluun hin danda'ama jechuudha? Antibiootiksi. Garuu wanta isin beekuu qabdan antibiootiksi dura kan nuti gochuu fi qabnu maalidha? Dehydration kana maal gochuudha? Prevent gochuudha. Sababiin isaa dhukkubsataan kun electrolytiin qaama isaa keessaa fluidiin qaama isaa keessaatii bifa garaa kaasaadhaan bifa vomitingidhaan gara alaatti ba'aa jira gatii fi fluidii sana maal gochuudhaan bakka itti deebisuufidha jechuudha. Fluidii kennuufiin baay'ee murteessaadha. Kanumarraa ka'uudhaan immoo karaa kan biraan maal gochuu qabna? Maayikirooorgaanizimii shigellaa baakteeriyaadha wanta taateef antibiyootiksii kennuudhaan dhukkubsataa keenya dafnee lubbuu isaa baraaruu qabna. Kanaan ala kaleensa miidhamuu danda'a, shookii keessa nu jalaa galuu danda'a jechuudha dhukkubsataan. Kanaaf yoo fluidiin hin jirurree ta'e maalidha kan nuti gochuu qabnu? ORS yoo barbaanis immoo IV fluidii dan dhukkubbiis qabataanaan dhukkubsataan keenya fiivariif peenii kan wayyeessuuf
Antipeenii antipaayireetikii dhukkubsataa keenyaaf kennuudhaan, antibaayotiksii kennuudhaan, fluudii kennuudhaan lubbuu dhukkubsataa keenyaa baraaruu dandeenya jechuudha. Kun baasilerii daayisantiriidha. Mata duree kan biraatti ceenaan faana ta'a. Sabiskiraayib gochuun akka hin dagatamne turtii gaarii. Tolega mata dureen itti aanu immoo giardiasisidha. Giardiasis gaafa jennu pirootozoaadha dhibeen kun. Pirootozoaadha. Karaa bokoksuudhaanidha kan isheen beekamtu. Feekoo oraaliidhaan kan daddabartudha. Feekoo oraal gaafa jennu akkuma isin beektan akkuma jalqabarra kaasne karaa fiisisii karaa sagaraa ba'u jechuudha feekoo jechuun. Karaa oraal immoo deebi'anii galu. Karaa sagaraa ba'u karaa afaanii deebi'anii galu jechuudha. Kanaaf inni kun maalidha akkuma jalqabarra kaasee protozoal infection principally of the upper small intestine associated with clinical picture ranging from asymptomatic colonization to acute or chronic diarrheal illness. Kun egaa garaa kaasaadhaan hanga kanatti badaa hin beekamu mallattoo iyyuu hin qabu jedhama. Pirootozoaadhaanidha kan inni namarraa namatti daddarbu. Garuu kun kan isin beekuu qabdan bakki taa'umsa giardiasisii eessadha jedha? Small intestine. Small intestine keessattidha. Small intestine keessatti immoo maaltu ta'a? Absorption ta'a. Absorptioniin impaired ta'a jechuudha. Kun gatiidha iddoo qabateef. Tole egaa infectious agent yookaan dhibee kana daddabarsuudhaaf kan beekamtu maal jedhamti? Giardia lambiliyaa jedhamuudhaanidha kan isheen beekamtu. Giardia lambiliyaan kun immoo sistii ta'uu dandeessi yookaan trofozoitii ta'uu dandeessi jechuudha. Garuu dhibee kana namatti fiduudhaan kan beekamtu eenyudha? Sistiidha jechuudha. Tole. Epidemiology isaa gaafa ilaallu children more affected than adults. Daa'ima dhaqa baay'ee miidhamaanii sababiin isaas immoo rakkoo qulqullina waanta jiruuf daa'imni baay'ee faalamuudha yookaan saaxilamuudha jechuudha. Karaa kan biraa the disease is highly prevalent kan inni irratti baay'atu the area of poor sanitation bakka qulqullinni baay'ee poor ta'e baay'ee gadi bu'aa ta'e irratti dhibeen giardiasisii kun baay'ata jechuudha. Kunis dhibee kana kan baatu dhala namaadhaan mode of transmission isaa gaafa ilaallu transmission occur by hand to mouth transfer of cyst not trophozoite akkuma isinitti trophozoite tun taane cystiidha kan giardia namatti fidu. Giardiaan gosa lamatu jira jenne cystii isheedha yookaan immoo trophozoiteedha. Laaboraatooriitti gaafa erginu cystiidha yoo nun jedhe qoricha ajajnu qabna, trophozoiteedha yoo jedhe qoricha ajajnu qabna. Yeroo tokko laaboraatooriin cystii jedhee deebisee qorichuma isa trophozoite irratti ajajnu ajajaa jira. Waan tokko hin fayyadu. Kanaaf kan cystii qobaatti jira, kan trophozoite qobaatti jira. Dhukkubsataan giardiasisiidhaan yoo isin bira dhufe jechuudha. Kanaaf ishee kan akkasiin of eeggattanii barbaada. Life cycle isaa yookaan paatoofiziyooloojii isaa gaafa ilaallu jalqaba giardiasisiin kun feekoo oraaliidha. Akkuma jalqabarra kaasne feekoo oraalii haa ta'u iyyuu malee feekoo oraalii kanaan maal kontaamineet godha jechuudha. Bishaanii fi fuuddii kontaamineetir godha. Sana booda gaas bukkeetti wanti isin beekuu qabdanii giardiasisiin yeroo long period of time kan inni turuu danda'u yookaan immoo baay'ee environmentii resist godhee keessumaatti yeroo dheeraa jiraachuu danda'a kan jedhamu giardiasisiin maal keessadha? Bishaan keessadha jechuudha. Bishaan keessa yeroo dheeraa rakkoon tokko irra hin gahin jiraachuu danda'a. Sana booda maaltu ta'a? Bishaan qulqulluu hin taane bishaan sistii kanaan faalame namni gara keessaatti karaa yoo gaafa fudhatu maal ta'a jechuudha? Sisttiin kuni stoomaakii asiidiidhaan ituu hin du'iin gara kamitti ce'a jechuudha? Gara small intestine'itti ce'a jechuudha. Small intestine gaafa dhaqu sisttiin kun exstation jedhama yookaan release of trophozoiteetu uumama jechuudha. Small intestine keessatti dhaqee sisttiin kun gara trophozoiteetti falfalama jechuudha. Maqaa trophozoitiin kun immoo baay'ee hamtuudha. Isheen immoo maal gooti? Liqimsamtee booda stoomaakii kana damdamattee madabarti jechuudha. Kan dabartu garuu eenyudha? Sistii ishee jedhamtudha jechuudha. Sisttiin kun stoomaakii galtii stoomaakiraan small intestine irratti taanaan bakki jireenya ishee small intestine jechuudha. Small intestine kana keessa bakka rakkoon tokko irra hin geenye turti jechuudha. Sana booda maalidha kan isheen gootu? Itti maxxanti jechuudha. Epithelial seeliitti epithelial seelii kan intestiniitti dhattee maxxanti. Isa booda small intestine irraati epithelialii isaa kana maal gooti? Inveer gooti jechuudha. Koosaasaa. Then maal godha jechuudha? Epithelial seelii kan erga inveer godhee booda biological change hin jiraata. Inveer godhaa jira taanaan small intestine qabate taanaan rakkoo absorptioniif saaxilama jechuudha dhukkubsataan kun. Rakkoo absorptionii keessumaatii faattiif kaarbohayidireet absorptionii rakkoo godhata jechuudha dhukkubsataan kun. Fat and
carbohydrate absorption rakkoof saaxilama jechuudha. Kan malabsorption syndrome saaxilamaa deema jechuudha dhukkubsataan kuni. Sana booda egaa immune system inni respond godha jechuudha gaafa intestine irraa protozoan kuni small intestine epithelial mucosa kana gaafa inni dhaqee invade godhu immune systemiin naannoo sanatti parasite kana rukutuuf jedhanii gaafa deemanii maaltu ta'a area sanatti inflammationiitu mudata jechuudha. Inflammationiin mudate taanaan immoo enteritisiitu ta'ee jechuudha. Small intestine kana keessatti enteritisii ta'e taanaan dhukkubsataa sanatti maal agarra jechuudha. Normal functioning bacteria GIT keessatti argamanii impaired ta'a yeroo kana egaa mallattoo gastrointestinal problemii wajjin wal qabatu kanneen akka diarrhea, abdominal borborigami, flatulence kanneen akka kana agarsiisuu danda'a jechuudha. Kanaaf mallattoon agarsiisu maalidha jechuudha. Jalqaba irratti akkuma kaasne asymptomaticidha jenna. Diarrhea hin qabaata which is foully smelling with fatty stool yookaan steatoria syndrome qabaata. Malabsorption of fat and carbohydrate jennee turre mitire. Kanaaf nama kan irratti kan nuti agarru sagaraansaa foolii badaa kan qabudha jechuudha. Foully smelling inni immoo sagaraan dhukkubsataa sanaa foolii badaa kan qabudha. Innis gaafa gara alaatti bahu fatty stool waan akka faattii cooma wayii kan uffate sagaraa isaatu gara alaatti ba'a jechuudha. Karaa kan biraa immoo flatulensiin hin jiraata. Flatulensi jechuun gaafa bobbaa deemu callisee qilleensatti baay'isu jechuudha yookaan dhodhofsiisuuni jechuudha. Kan biraan weight lossiin hin jiraata. Maaliifidha kiiloon dhukkubsataa keenyaa kan inni gadi bu'u malabsorption syndrome jira. Hin nyaataa hin gabbatu jechuudha namni sun sababiin isaa bakka absorptioniin itti raawwatu small intestine bakka absorptioniin itti raawwatu small intestine kana kan qabatee jiru eenyudha trophozoite giardiasis dhageetti karaa nyaatni absorb ta'ee portal veiniidhaan baatamee gara liveritti deemu kan qabatee jiru karaa sana giardiasis dhageetti namni sun baay'ee huqqata qancara jechuudha keessumaa daa'ima irratti baay'ee gadi dhagaa kun. Kanaaf abdominal borborigami irree bloating irree baay'ee komanidha jechuudha garaa ciniinnaan jiraachuu danda'a. Kanaaf dhagaa dhukkubsataan kan inni ulfaatinni isaa gadi bu'u jechuudha. Kanaaf dhukkubsataa keenya maalidha laboratorii isaatti kan nuti erginu stool examination. Stool examination gaafa erginu immoo waa lama eegna. Yookaan cystii eegna yookaan trophozoite eegna jechuudha. Kanaaf kanneen kana keessa adda baasnee qoricha akkaataa cistiisaaf trophozoite yoo ta'e trophozoitiif jennee diraagii barreessuufii qabna jechuudha. Dhibee kana ittisuudhaaf garuu qulqullinni qofaan gahaadha jechuudha. Bishaan qulqulluu ta'e fayyadamu qulqullina harka keenyaa eeggachuudhaan dhibee kana ofirraa ittisuu ni dandeenya. Mee mata duree kan biraatti ceenu like, subscribe gochuu, comment gochuu hin dagatinaa. Commentii gaafa barreessitan eessaa akka viidiyoo keenya ilaalaa jirtan irree commentii jalatti akka nu barreessitan kabajaan isin gaafanna. Nu faana tura turtii gaarii. Tole egaa ammas kunoo itti ceenee jirra. Amma immoo inni kun immoo kooleraadha. Kooleraa gaafa jennu baakteeriyaadha isheen kun immoo. Qorichuma xiqqoodhaan duuti garuu daftee immoo nama ajjeesuu dandeessi. Namni sun dafee hin gargaaramu kanaan. Maal gooteedha kan isheen nama ajjeestu? Kooleraa kanaan durarree isiniif dhiyeesseen ture garuu ammas kun dabalata qormaata duukaa hidhata gati qabuuf inni isiniif ibsuu barbaade. Kooleraa gaafa jennu kiroonikiin ta'uu dhibeen kun akka jaardiyaan kiroonikii ta'uu danda'a. Inni kun garuu kiroonikiin ta'uu maaliin beekama jechuudha? Acute diarrheaadhaan kan inni beekamu. Maal fiduudhaan immoo beekama? Severe dehydration fiduudhaan nama sana within a few hours nama sana maal gochuu danda'a jedha? Ajjeesuu danda'a jedha. Maaliin daddabartii? Vibrio cholera kan jedhamudha kan isheen daddabartu. Epidemiology isaa yoo ilaalle tatamsa'ina namoota akkamiitti miidhama? Qorannoon maal jedha yoo ilaalle immoo maal jedha occurrence has made periodical outbreak qabaata jechuun yeroo itti bishaan hin jirre yookaan yeroo itti namni salphaamatti itti faalamu siizinii wayiin qabaata bakka hanqinni bishaanii jiru yeroo hundumaa kooleraan takka ka'eera taanaan namoota baay'ee takkamatti faaluu danda'a. Kanaaf dhibeen kun dhibee baay'ee balaafamaa ta'edha. Hammatti kan irratti mari'achaa jiru keessaa dhibee baay'ee nama tiisuudhaan beekamudha kooleraa jechuun. Reservaayiriin dhibee kana kan baatu dhaluma namaadha. Dhala namaarraa namatti daddarbaa. Mode of transmission isaa yoo ilaalle by ingestion of food or water directly or indirectly. Indirectly gaafa jennu egaa
karaa fly ta'uu danda'a, karaa fiildii ta'uu danda'a, karaa fluidii ta'uu danda'a. Indirect kallattii karaa sanaan naannee dhufuu danda'a jechuudha. Even sagaraan yoo faalame qofa otoo hin taane karaa maaliis ba'uu danda'a jedha. Karaa vomitingis infectious agentiin kun ba'uu danda'a. Kun egaa paatofisiyoolojii isaa yoo ilaalle kooleeraan kun erga nyaata faalee yookaan bishaan faalee booda namni sun qulqullina rakkina yoo qabaate maalidha kan inni godhu jechuudha. Small intestine stomachii qaxxaamuree small intestine deemuu danda'a. Small intestine deemee immoo maalidha kan inni godhu? Epithelial cell small intestine itti dhaqee maal godha? Adhere godha, itti maxxana jechuudha. Erga small intestine itti maxxanee booda maalidha kan inni godhu? Hair like structure qaba. Bakteeriyaan kun warra kan dura kan adda taasisu. Isa booda maal godha? Hair like structure isa kanaan dhaqee attach itti godha. Intestinal mucosa kanatti jechuudha, itti maxxana. Erga itti maxxanee booda maal godha? Wal horuu jalqaba. Multiply gochuu jalqaba. Multiply gochuu isaa kana miti kan baay'ee hamaa ta'e maalidha? Erga multiply godhee booda cholera toxin kan jedhamutu jira. Cholera toxin yookaan immoo CT kan jedhamu toxinii qaba. Toxinii isaa kana egaan toxinii isaa kana detailii haasa'uudhaaf yeroo nu geenyeefidha malee baay'ee potent exotoxin kan jedhamudha. Inni sub unit lamadha kan inni qabu, A, B jedhamedha. ANU, A1, A2 jedhamedha kan inni beekamu. Baay'ee A kan jedhamu toxikii kana activate gochuudha. Baay'ee balaa guddaadha kan inni namatti fidu. Erga toxikiin kun egaa gadhiifamanii booda sodium absorptioniin inhibited ta'u jechuudha. Sodiumiin qaama keessatti akka inni hin seenne inhibited ta'u kana qofaa miti kan manifestation isaas kan inni jiru. Sana booda egaa sodium reabsorption, excessive secretion of chloride in jiraachuu danda'a. Intestinal lumanii sana booda toxikiin kun egaa akka fluidiin qaamatti hin gorre godha. Fluidiin qaama keessaa bifa garaa kaasaadhaan yookaan bifa vomitingidhaan akka yaa'ee dhumu godha jechuudha. Waan asitti baay'ee nama dhibu kooleeraan even as bukkeetti maal jedha, dhukkubsataan sun irree ofirratti hin beeku akkuma kanaan dura isinitti hime painless kan ta'e abraaptiidha. External sphincter isaa miliqee ba'uu danda'a jechuudha. Garaa kaasaan kun bishaan kan fakkaatudha. Clear kan ta'e colorless mukasii fecal matter iyyuu hin qabu jedhama. Yooma garaa kaasee iyyuu bobbaa hin qabu inni garaa kaasaa jiru. Bishaanumadha jechuudha. Bishaan ruuzii fakkaataa jedha. Bishaan ruuzii kan fakkaatu kaasuudhaan kan beekamu hamma ammaatti fecal transmitted disease keessa eenyu qofaadha? Kooleeraa qofaadha. Kanaaf gaafa waa'ee kooleeraa ka'u yeroo hundumaa kan isin sammuu keessanitti qabachuu qabdan ishee kanadha. Abrupt dafee kan jalqabu. Maalidhaan immoo dhukkubbii hin qabu. Dhukkubsataan ofirratti hin beeku. Garuu garaa kaasaa bishaan turre yaa'a nama sanarra. Bishaan sun immoo maal fakkaata? Bishaan ruuzii kan fakkaatu turre yaa'a jechuudha. Several liters of liquid may be lost in few hours. Kun egaa sa'aatii murtaa'e gidduutti dhukkubsataa wallaalsisee shookii keessa gashuu danda'a. Kun immoo sababa maalidha? Sababa elektiroolaayitiin qaama isaa keessaatii sa'aatii murtaa'e gidduutti isa bifa garaa kaasaadhaa bifa vomitingidhaan qaama isaa keessaa yaa'ee dhumeef jechuudha. Kanaaf dhukkubsataa irratti mallattoo akka kana arguu dandeenya. Loss of fluid continuous yooma ture dhukkubsataan kun egaa isaan kanaa irratti arguu dandeenya. Iji keessa bubbu'uu jechuudha isaan kanaa jechuun. Maybe scaphoid abdomen arguu dandeenya. Poor skin tarjari arguu dandeenya. Balsiin irree baay'ee wiikidha. Poor skin tarjari jechuun dhukkubsataa gaafa qonxooxne gadhiisnu gogaansaa baay'ee suuta jedheedha kan inni deebi'u. Kun immoo kan inni agarsiisu dhukkubsataan dehydration keessa jiraachuu kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf egaa dhukkubsataan kun incubation period isaa yoo ilaalle nam tokko qabamee sa'aatii murtaa'eetii hanga guyyaa 5 gidduutti mallattoo agarsiisuu danda'a. Yeroo baay'ee garuu guyyaa 2 guyyaa 3 erga qabamee booda mallattoo agarsiisuu jalqaba jechuudha. Period of communicability yoomidha kan inni nama qabachuu danda'u for the duration of stool positive stage. Sagaraa isaa keessa viibiroo kooleeraan jira ta'ee jennaan namni tokko namatti dabarsuu danda'a. Eenyuuf haadhamoo baay'ee shakkamuun uffaatumoo hin qabamu kan jedhu namni kamiyyuu qabamuu danda'a dhibee kanaan gati ta'eef dhibee kanarraa of eeguudhaaf qulqullinni qofaan gahaadha. Dhukkubsataan yeroodhaan deemanii yaalchisu. Ogeessa fayyaatti laatanii ofii biraa immoo gaafa inni voomit godhu harka keessanitti bu'eera taanaan harka keessan gara afaanitti geessuu dhiisu. Kanaan dhibee ofirraa ittisuun hin danda'amu jechuudha. Tole maaliin adda baasna dhibee kana? Kooleeraa ta'uuf dhiisuu isaa akkamitti adda baasna? Tokko based on clinical ground mallattoon jiru maalidha? Abrupt sudden kan ta'e jechuudha. Ammuma ka'ee amma kan eegalu maalidhannis painless dhukkubbii kan hin qabne
garaa kaasaa hamaa amma kee amma dhukkubsataa keenya of wallaalchisu kanaan kan beekamu mallattoo akkasii qaba taanaan sagaraa dhukkubsataa laaboraatooriitti erguu maaliin naqin dafiitii antibiyootiksii ajajii filoodii dhukkubsataa raqaa'e sanaan lubbuu isaa hambisuu dandeessa. Kanaan ala laaboraatooriitti sagaraa ergitee hamma riizaaltiin sii deebi'uutti dhukkubsataan kee voomitingii fi diyaariyaadhaan lubbuun isaa darbuu danda'a gati ta'eef hatattamaan dhukkubsataa kee filoodii raqaa'e sana booda antibiyootiksii ajajiif. Tole dabalata yoo barbaachisaa ta'e qofa maal erguu dandeessaa? Stool examination erguu dandeessa. Sana booda maalidha kanatti gochuu qabdu? Replace fluid volume deficit. Bifa garaa kaasaadhaan bifa voomitingiidhaan dhangala'aa qaama isaa keessaa gara alaatti yaa'e kana dafiitii bakka buusiif maal laattee fi riingar laakteetii laattee fi dhukkubsataa kee lubbuu isaa dafiitii deebisiif. Koleeraadha kun. Kanneen biraatti ceenaa nu faana tura yaadaaf qalbiidhaan nu duukaa jirtu jennee yaannaa yaadannoo qabachuu hin dagatina. Subscribe gochuunis akka hin dagatamne turtii gaarii. Tole inni itti aanu immoo tiiniyaasisiidha. Tiiniyaasisiin immoo teephoormiidha. Inni kun immoo biifiif poorkiidha. Tinnitus gaafa jennu guys intestinal infection or adult stage of tinnitus saginata yookaan tinnitus soliumiitu jira. Isaan immoo dhibee maal jedhamu fidu tinnitus kan jedhamu fidu. Choice keessa akkuma sida ilaaltan tinnitus gaafa jedhu dhibee tokko miti. Waa lamatu keessa jira. Innis tinnitus soliumii fi tinnitus saginata jedhamuudhaan kan beekamu. Tinnitus saginata inni jedhamu foon sangaa foon sa'aa nyaachuudhaan kan nama qabatu dhibee tinnitus saginata kan jedhamu jira. Tinnitus solium inni jedhamu immoo kan booyyee nyaachuudhaan kan nama qabatu jechuudha. Qurxii yookaan foon dheedhii kan booyyeef kan sangaa nyaachuudhaan kan nama qabatu jechuudha. Tole inni kun dhibeen kun immoo occurrence isaa frequently where the beef or pork is eaten raw or insufficient cooked and where pigs and the cattle access human feces bakka booyyee fi sangaan horiin itti bobbaa namaa duukaa walitti dhufeenya qaban. Iddoon kun egaa iddootti namoonni baay'een bobbaa bakkeetti ba'u ta'ee jennaan bobbaa bakkeetti gaafa ba'an eeglisa. Namni kun egaa maal godhee jalqaba bobbaa ba'e jechuudha. Jalqaba maal qaba ture namni kun infectious agent kan tinnitus saginata yoo qabaate namni kun bobbaa ba'ee bobbaa gaafa inni ba'u isaanii kun immoo kan beef teephoormiidha kan inni haasaa jiru kuni. Saani kun immoo bobbaan nama kanaa iddoon itti bobba'e kanatti margi hin biqilaa marga kan dheeduudhatti marga kana gaafa dheeduu maal fudhatti jechuudha. Sagaraa isaa keessaatti dhibee kana fudhatti jechuudha. Sana booda horii kana qaama ishee keessa galuudhaan laarvaan isaa maslii sa'a kanaa keessa gala jechuudha. Maashaa sa'a kanaa keessa gala. Maashaa sa'a kanaa keessa erga galee booda immoo namni sa'a kana qalatee sa'a kana erga qalee booda immoo qurxii isaa gaafa nyaatu laarvaan mo'isa isaa keessa jira. Maashaa kana keessa jira jechuudha. Maashaa kana immoo yeroo namni dheedhii isaa nyaatu laarvaa kana fayyadama. Laarvaan kun sana booda small intestine deemuudhaan achi keessatti hin jabaata. Sana booda dargaggeessa ta'e immoo deebi'ee karaa sagaraa ba'a. Ammas namni kun bakkeetti bobba'aa ta'e jennaan bobbaa akkasii bakkeetti bobba'aa ta'e jennaan sana booda horiin dhattee dheeddii erga dheeddee booda immoo GIT ishee keessaa maslii ishee keessa gala. Maslii keessaa immoo qurxii jedhan immoo san muranii dheedhii isa gaafa nyaatan immoo sanumaan deebitee argatte jechuudha. Sa'atti balleesse moo namichatu balleesse gaama asitti. Kanaaf isin faraduu dandeessu jechuudha. Yeroo baay'ee yoo beef yookaan qurxii kan sangaa kan sa'aa nyaata ta'e jennaan kan booyyee dheedhii isaa nyaata ta'e jennaan carraan dhibee kanaaf saaxilamuu isaa baay'ee guddaadha jechuudha namni kamiyyuu. Kanaaf kun egaa kan inni baay'atu bakka itti foon dheedhii nyaatan irratti dhibeen kun inuma baay'ata jechuudha. Ameerikaa, Afrikaa, South East Asia and Eastern Europe iddoo kanatti hin baay'ata. Reservoir dhibee kana kan baatu eenyudha? Humans as a definitive host of both species tinnitus solium fi tinnitus saginataaf jechuudha. And as bukkeetti maalidha kan inni jedhu? Species of tinnia and cattle are intermediate hosts for tinnitus saginata and pigs for tinnitus solium. Tole akkas jedhaga definitive hostiin dhala namaadha.
Intermediate hostiin booyyee fi sangaadha yookaan sa'aadha. Mee intermediate hostii fi definitive host jechuun maal jechuu akka ta'e isinitti. Definitive host gaafa jennu orgaanizimii maachuriitiin bakka inni itti raawwatu jechuudha. Bakka sexual reproductioniin itti raawwatu jechuudha. And adult worming parasite kana bakka inni itti argamu jechuudha. Bakka itti dargaggeessi raammoo kana itti argamu. Adult worming kun bakka inni itti argamu bakka itti sexually bakka isaan itti wal horan parasitoonni kun maal jedhama? Definitive host. Definitive hostiin kanaaf dargaggeessi raammoo kanaa kan inni argamu isa keessattidha? Dhala namaa keessattidha jechuudha. Kanaaf definitive host is human being. Intermediate host jechuun immoo bakka itti asexual reproductioniin itti raawwatuu fi bakka itti gara larvaatti itti guddatu jechuudha. Hostiin keessatti gara larvaatti itti guddatu yookaan bakka itti asexual replication itti raawwatu. Asexual itu waliin argin bakka isaan itti baay'atanii yookaan immoo bakka itti gara larvaatti itti guddatu parasitiin kun larvaan saa isa keessatti argama jenne booyyee yookaan sangaa yookaan saa keessatti argama jenne miti asexualiinis achi keessatti raawwata jechuudha. Kanaaf larvaan saa bakka inni jiru maal jedhame waamama? Intermediate host jedhamedha kan inni waamu jechuudha. Kanaaf bobbaabee bakkeetti bobbaabee taanaan marga keessa jiraata. Amma sooriin kun hin dheeddii sanuma gidduun naannaa jechuudha. Asuma gidduun naannaa kana ittisuudhaaf maal kan godhamu qabu jechuudha. Namni kamuu bobbaa mana fincaanii alatti ba'uu hin qabu. Bobbaa alatti ba'uun yookaan dirree irratti ba'uun keezii akkasiif nama saaxiluu danda'a jechuudha. Keezii baay'eetu jira baay'isuu yaasbukkee garuu keeziin isheen tokko ishee kanadha. Kun gatii seenaarii keenya wajjin wal qabatudha kan nuti diskas gochaa jirru malee keezii baay'eetu jira. Sooliyuumiin usually simptomaatikadha. Mallattoo badaa hin agarsiisan jira garuu mallattoo agarsiisennaan dhibeetiin sooliyuumiin kun baay'ee hamaadha. Kan biraan passage of segmental adult worming jiraachuu danda'a. Dargaggeessi raammoo kanaagaa dargaggeessi bakka inni itti argamu definitive hostidha jennee miti. Akkasiin picture itti agarsiisan kanaagaa dargaggeessi raammoo kana akkasiin sagaraadhaan baatamee gara alaatti ba'uu danda'a. Dargaggeessi raammoo kana immoo ba'aa jira ta'ee jennaan immoo perianalii naannoo anal kaanaalee maaltu discomfortiin itti dhaga'amuu danda'a jechuudha. Discomfortiin kun akka itti dhaga'amu kan godhe maalidha? Dargaggeessi raammoo kanaatu ba'uuf yaalii taasisaa jira jechuudha. Karaa kan biraa immoo minimal yoo ta'e yookaan immoo mild kan ta'e garaa dhukkubbii yookaan garaan itti toluu diduu mallattoo akka kanaa arguu dandeenya. Naawuziyaan jiraachuu danda'a. Fedhiin nyaataa gadi bu'uun jiraachuu danda'a. Weakness jiraachuu danda'a. Sababiin isaa fedhiin nyaataa hin jiru gatii ta'eefidha. Ulfaatinni gadi bu'aa. Fedhiin nyaataa hin jiru. Dadhabsiisaan jira. Discomfortiin jira gatii ta'ee fi weight lossiin jiraachuu danda'a jechuudha. Laboraatooriitti kan ergamu qabu maalidha? Stool examination jennee laboraatooriitti erguu qabna jechuudha. SE yeroo tokko maal jedha? Single stool microscopy may not be diagnostic. Maal ta'uu qaba jechuudha. Irra deddeebi'iitii ilaali malee takkaadhaan arguu dhiisuu dandeessa. Stool examination takkaama ilaaltee namni kun negatiividha. No over of parasite jedhamee riippoortii ta'u namni sun hin qabu jechuu miti. Irra deddeebi'iitii raammoo kana gara sagaraa dhukkubsataa keessa barbaadamee argameera ta'e jennaan anti-helmintikiidhaan treat gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf yeroo kamitti utaanaan health education asitti nuti taasisuu qabnu bobbaa bakkeetti hin ba'iina jennee advice gochuu qabna jechuudha. Gara qormaata keenyatti deebina. Yaadannoo qabachuu hin dagatinaa. Turtii gaarii nu faana turaa isiniin jenna. Gara qormaata. Tolee, kunoo deebinee dhufnee jirra. Mammumee deebisaatti baasnu gaa deebiin qormaata kana maalidha jettanii yaaddu? Mee utuu deebisaatti hin baasiin gaa akkaataa itti diskas gooneen isa kamtu dhugoomsuu danda'a laata ilaala. 45-year-old non-HIV patient came to an outpatient department with a complaint of nausea, vomiting and abdominal cramp. Garaa ciniinaanii vomiting jira. Garaa hammeessaanii dhukkubsatan kun immoo HIV dhukkubsata. Umriin isaa waggaa 45dha. The nurse highly suspect giardia lambiliaa. Narsiin kun egaa narsiin dhukkubsataa kana yaalaa ture giardia lambiliaa shakkii narsii kanaa immoo kan dhugoomsu kanneen armaan gadii keessaati isa kamidha? Foul greasy stool, prolonged watery diarrhea, pale greasy bleedy diarrhea, pale greasy mucoid diarrhea. Kana as bukkeetti kan nuti ilaaluu qabnu gaa prolonged watery diarrheaadhaan hin beekamu. Garaa kaasaa yeroo dheeraadhaan hin beekamu.
isaan watarii hin beekamu amala akkasiidhaan. Pale greasy bleed diarrhea dhiiga kaasuudhaan hin beekamu giardiasisiin dhiigan kaasu. Pale greasy mucoid diarrhea mucoid ishee jettu kana bichaadhaaf jettanii filachuuf yaadaa jirtu ta'a. Kanas miti jechuudha. Deebiin isaa maalidha? Foolii badaa kan qabu greasy yookaan immoo faattii kan fakkaatu sagaraan hin jiraata jechuudha. Diarrhea yooma jiraata iyyuu diarrhea otoo hin taane froziidha yeroo baay'ee mucoididha. Garuu foolii badaa kan qabaachuudhaan kan inni beekamu giardiyaan dhibee isa kaanirraa kan inni ittiin beekamu. Warroonni kaan foolii hin qabanii miti. Inni kun garuu foolii baay'ee badaa ta'e agarsiisuudhaan kan beekamudha jechuudha. Giardiyaan kanaaf deebiin isaa dheedha jechuudha. Gara itti aanutti nu faana tura. Tole, qormaata itti deebi'ee dhufee jira. Qormaanni kanas kan qorame akkuma dura isinii kaasee nama barattoota BSc Nursiidha. BSc Nursii qormaata kana dura kan fudhatamedha. Innis akkas jedha 32-year-old male patient presented at the clinic with concerning report of segmental adult worm. Dargaggeessa raammoo kan ta'etu sagaraa duukaa ba'aa jira. Namni kun umuriin isaa waggaa 32dha. Klinika dhufee. He has also complained of perianal discomfort. Naannoo karaa sagaraan bahu nama kanatti discomfort itti dhagahama. Mild abdominal pain hin jiraata. Occasionally nausea qaba. Gara hammeessaanii. The patient dietary history include like regular consumptions of raw beef. Qurxiidha kan inni nyaatu. Namni kun foon dheedhii nyaachuudhaanidha kan inni beekamu. History inni sitti himate keessaa gara. His symptoms and the eating habit isa nyaate amala inni qabu keessaa akkasumas mallattoo isaa irratti hundooftee definitive hostiin eenyudha. Dhibeen nama kanaa maalidha jechuudha. Rakkoon nama kanaa biifidha mitiire bukkeeta kan inni nyaatu qurxii kan horiidha mitiire. Kanaaf namni kun egaa tiiniyaa saajinaataa qabaa jechuudha. Tiiniyaa saajinaataan immoo definitive hostiin isaa sila akka jenne dargaggeessi raammoo kana kan inni argamu horii keessattidha moo nama keessattidha? Nama keessattidha. Kanaaf definitive hostiin tiiniyaa saajinaataa eewudha jechuudha. Human being. Warri kaan deebiin ta'anas bukkeetti. Cattle, pigs, intermediate hostidha. Tiiniyaa saajinaataan immoo rakkoo nama kanaadha malee definitive hostii miti gatiteef deebiin isaa diidha. Nu faana turaan sin jira. Turtii gaarii. Tole yoo akkasitti gaafate immoo deebiin isaa maal ta'a? 32-year-old male patient arrived at the clinic reporting presence of segmental adult worm in his stool. Namni kun umuriin isaa waggaa 32dha. Klinika dhufee kan inni jedhu immoo raammootu karaa sagaraadhaan baatamee karaa alaatti ba'a jedhee perianal discomfortiin qaba jedhee garaa dhukkubbiis hin qabaata nausea qaba. Histiriin nutti hime keessaa immoo foon dheedhii nan nyaadha jedhee waseenaa akkasii immoo sitti meera. Kanarratti hundaa'uudhaan based on these symptoms mallattoo dhukkubsataa kanarratti hundaa'uudhaan haala nyaata isaa irratti hundooftee what would be your diagnosis? Dhibeen isaa maalidha jettee yaadda? Maalidha jedhas bukkeetti beef jedhamti kan horii nyaata kan booyyee miti kan inni nyaachaa jiru kan sangaadha horiidha jechuudha. Kanaaf kan sangaa nyaachuudhaan kan horii nyaachuudhaan immoo kan nama darbu kan booyyee kan hin taanerraan kan namatti darbu maalidha jechuudha. Tiiniyaa saajinaataadha jechuudha deebiin isaa. Tiiniyaa sooliyumii miti sababiin isaa kan inni nyaate kan poorkii miti kan piigii miti kan booyyee miti jechuudha kan inni nyaate. Kan biifiidha jechuudha. Kanaaf foon diimaa kan horiidha kan inni nyaate gatiteef kan horii immoo tiiniyaa saajinaataadha. Tiiniyaa sooliyumii kan booyyeedha. Askaariyaas jechuun immoo maagaadha malee teepoormii miti. Inni immoo biyyoo keessa kan jiraatu feekoraalimaan kan darbu ta'ee kan horii keessa jiraachuu danda'u miti jechuudha. Askaariyaasiin huukormiinis horii keessa jiraachuudhaan kan beekamu miti. Namni kun garuu kan inni nyaatu foon dheedhiidha gatiteef askaariyaasii huukormii hin ta'u jechuudha. Jarri kun lamaan horii keessa jiraachuudhaan otoo hin taane environmentii keessa jiraachuudhaan deebi'anii nama keessa seenuudhaan dhibee fiduu danda'u. Seenaarii keenya duukaa kan walitti fakkaatu FBdha. FB keessaa immoo deebiin isaa Eedha gatiteef gara itti haceenu. Egaan jalqaba irratti akka kaasne kuizii qabdu dhuma irratti kan isin nu deebisuu qabdanii. Kanaaf viidiyoo kana hanga dhumaatti yoo dhaggeeffattan kuizii sana sirriitti deebistu jedhee yaada. Kanaaf yaadannoo qabachaas nu faana turaa jirtu jedheen abdii guddaa qaba. Turtii gaarii ammas nu faana ta'aa isiniin jedha.
Telegaan qormaata barattoota HO irraatidha kan fudhatamee jiru. Akkuma jalqaba isinii kaasee as bukkeetti akkas xiqqeetiin argamneef gara kanatti isiniif naannessee jira. Innis akkas jira. 26-year-old male presented with a complaint of bleedy diarrhea. As bukkeedha dubbiin cimtu kan isheen jirtu. Bleedy diarrhea yookaan immoo dysentery. Dysenteryidhaan kan dhufe tokkotu jira. Namni kun umuriin isaa waggaa 26dha. And a fever of 12-hour duration. Saati 12 irra tureera gubaani nama kana. He reported that a day back, guyyaa tokko dura immoo he had eaten raw vegetable. Ta'ee garuu dheedhii isaa nyaateera. Vegetable kan ta'e dheedhii isaa nyaateera. Eessaadha kan inni nyaate? Reestooraantiidhaadha kan inni nyaate. A day back. Maaliif incubation period isaa nutti himaa jira as bukkeetti. Reefuudha jechuudha kan namni kun nyaate akka sa'aatii 24 waan akkasiidha jechuudha. His pulse rate is 160 beat per minute. Body temperature isaa 38, blood pressure isaa 90/60. Sirni hargansuu isaa 20 beats per minute dha. He has no remarkable systemic finding on examination. Systemic finding in tokkoyyuu jiru. What the most likely diagnosis of this patient? Dhibeen nama kana maalidha jetteedha kanatti tilmaamtu. Shigellosis. Shigellosis jechuun maqaa kan biraa maaliin beekama jennee bacillary dysentery jedhamuudhaan kan inni beekamu. B. Giardiasis. C. Tiniasis. D. Cholera. Mallattoo isaanii keessaatii tokko tokkoon yoo ilaalle Shigellosis kan jedhamu species sanyii 4dha kan inni qabu. Isaan immoo maaliin beekamu? Dysenteryidhaanidha kan isaan beekamanii. Bleedy diarrheaadhaanidha kan isaan beekamanii. Seenaariyoo kana keessaa immoo dhukkubsataan maalidha kan inni qabu jira. Dhiiga kaasaanii. Incubation periodiin isaaniis even sa'aatii 12 ta'uu danda'a. Hanga guyyaa 5tti jennee discuss gooneerra gara jalqabaatti. Dafee mallattoo agarsiisa jechuudha namni kun erga faalamee booda. Asiis akkasuma jedhaa jira. A day back jedhaa jira. A day back he had eaten raw vegetable. Vegetable way reestooraantiidhaan nyaatee ture guyyaa murtaa'ee dura. A day back jechuudha. Giardiasisiin amala akkasiidhaan beekamu. Giardiasisiin malabsorption syndromeidhaanidha kan inni beekamu. Sagaraa dhukkubsataatu steatoria jennee mitiiree fatty stool'iitu jira. Abdominal borborigamiitu jira. Bloatingiitu jira. Nausea jira. Tanasmasii jira. Garuu dhiiga makatee sagaraan ba'u tokko hin jiru giardiasis irratti. Yoo dhukkubsataan keezii bleedy diarrheaadhaan dhufe giardiasis jettanii shakkina. Giardiasisiin malabsorption syndrome malee dhiigni sagaraa duukaa ba'u hin jiraatu jechuudha. Tiniasisiinis akkuma kanaa dhiigni sagaraa duukaa ba'u hin jiru. Tiniasisiin immoo gidduuma kanatti namni kun nyaatee mallattoo kana hin agarsiisu jechuudha. Amma kana baay'eema mallattoo gidduu kanatti garaa kaasaa dhiiga makatee ba'uun hin beekaman jechuudha tiniasisiin. Koleeraanis sa'aatii murtaa'e gidduutti mallattoo hin agarsiisa. Garuu koleeraan maaliin hin beekamu? Dhiiga kaasuudhaan hin beekamu. Asii immoo maal jira? Dhiiga kaasaa ni jira. Koleeraan dhiigaan hin beekamu, tiniasisiin dhiigaan hin beekamu, giardiasisiin dhiigaan hin beekamu. Dhiiga kaasuudhaan kan beekamu eenyu qofaadha? Shigellosis qofaadha jechuudha. Kanaaf deebiinsaa Eedha. Egaan gaaffii keenya paartii 21ffaa qormaata kanaan dura qabannee dhufne hunda xumurree jira. Amma immoo kuizii isiniif qabannee dhufee jira. Gara kuizii keenyaatti ceenaa barnoonni keenya paartii 21ffaa kuizii kana erga isinitti agarsiisnee booda kan raawwatu ta'a. Turtii gaarii nu faana tura. Egaan kun immoo kan isin exercise gootanidha. Dhuma irratti viidiyoo keenya dhuma irratti gaaffii isin gaafannuu qabna jennee akkuma kana dura isiniif kaasaa turre. Gaaffiin keenya isheen dhumaa kuizii isin koomentii jalatti nuuf barreessitan ishee kanadha jechuudha. A 32-year-old male patient arrived at the clinic reporting the presence of segmental adult worm in his stool, along with perianal discomfort, mild abdominal pain, and nausea. He has notable history of consuming raw beef. Based on these symptoms and the dietary habits, what would be the intermediate host? A. Tinea saginata. B. Cattle. C. Pigs. D. Humans. Mee deebiinsaa maalidha jettanii yaaddu?
Egaan koomantii jalatti viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffattaniitu yoo ta'e deebiinsaa baay'ee salphaadha. Kuwiizii keenyadha. Kanaaf barattoota keenya karaa yuutuubii barnoota keenya hordofaa jirtan hundi keessan akkasumas barattoonni fuulaan barnoota keenya magaalaa Naqamteetti argamu hordofaa akkasumas immoo dabalataan karaa yuutuubii keenyaalee barnoota keenya dhaggeeffataa jirtan hundi keessan kanneen biyya fagoo teessanii yaadaan reenu jajjabeessaa jirtan hedduu galatoomaa isiniin jenna. Nus viidiyoo kana isin jalaa tursuu keenyaaf dhiifama isin gaafannaa. Dhimmuma hojii wajjin wal qabatee viidiyoo kana yeroon taa'ee isiniif hojjedhu waan dhabeef isin jalaa tursee dhiifama isin gaafadhaa nuuf galchaan isiniin jira. Paartiin 22ffaa qabannee hanga dhufnutti paartiin 21ffaan har'aaf qabadhee dhufee ture. Kan hanga ammaatti daawwattan ture. Yaada keessan koomantii jalatti akka nu barreessitan abdii guddaa qabna. Kanaaf galatoomaa guddaa yaadaan gatii nu faana dhaabbattaniif hedduu isin jaallanna. Turtii gaarii isiniin jenna. Nagaan nu tura.